Har'a hirribarraa yoon damma kufraa bilbilli koo iyyee na barbaadaa jira. Anis fuudhee kaasee yeroon jedhu ookoo anatti dubbatte jecha qabu sookoo. Akkam bira dhaquuf mana gootee banaa bilbiltee beellamte na waammatte manaa. Mana isheen jirtutti fiigichaan argamaa anis hin barbaanne na naqe sardamaa. Yeroon achi gahu waan yaaddeetti isheenis bareeddee miidhagdee dhaabbatti. Yeroo na agartu akka wayii taatee taa'iyyuu hin jenne na fudhattee kaate. Anis sardameera beenu achi deemna dafii qoqophaayi hojii matti seenna. Naan jennaan anis hojiidhaaf dardaree akka fedha isheetti ta'uuf yaadus baree. Ishee gammachiisuuf hedduu na rakkise hanga dandeettii koo yaadeen gad lakkise. Yeroo na lakkisuu isheen numa didde istaayilii haaraas jijjiirtee fidde. An dadhabee dhiisuus na didde maaf dhiifti takka dhaabbiin jetti takka immoo ni ciifti. Takka soofaarratti takka lafa buuti yoon dhiisee sodaadhe kun qabdee na fuuti. Takka natti siiqi jettee dalgagalti takka achi siiqi jettee garagalti. Dafqillee na cobee ganna yaa'e naani takka duubaan jette takka fuulduraani. Isheen silaan quuftu balaan narra bu'ee maal abbaa kun godhaan dadhabbii du'ee jedhee utuu yaaduu ol gadman karaara hundasaa kaaseen istaayilii haaraa. Akkan ta'een yaadaan qalbii goolee suura babbareedaan ishee kaasaa oole. Kaameraa maanonni naaf ibsaamee hima edaa suura kaasuun akkasuma cimaa.